Nun hidhan jechuufi miti. Waajjira keenya cufan jechuufi miti. Nun ajjeesan jechuufi miti. Moojii warra amata 100 nugusa ta'uu barbaaduu malee nuti du'uufis, hidhamuufis, dhabamsiifamuufis qophii. Qabsaa'ota nuti. Qabsaa'aan Oromoo bolola aangoo hin qabu, bolola bilisummaa malee. Bilisummaa ummata isaa malee. Dhugaa ummata isaa malee. Tarsiimoo qabna. Tokko yoo hidhan kumaatama itti hiriirsina. Tokko yoo ajjeesan kasan daranii jala jalaa itti ol baafna. Abaddan abadan waan takka beekuu qaban. Ji'a as deemu, filannoo as deemu kanarratti jaalatanii jibbanii, wixxifatanii, ka danda'an nu keessaa ajjeesanii hidhanii, ummanni Oromoof Oromiyaa akkan isin argu kanattin arga. Mootummaa isaa ta'u inuma filata bakka. Inuma filata.